waadaa waliif seennee turre. Achiin booda barumsa sadarkaa lammaffaatiif gara mana barumsa naannoo biraa magaalaa Naalis Aguree jedhamutti deemte. Isii achi jirtuun xalayaa jaalalaa baay'ee waliif barreessaa turre. Yoo isiin jalqaba hiriyummaa jalqabnu an umriin kiyya waggaa 15, isiin immoo umrii waggaa 20 irra turre. Barumsa ishii xumuratteen booda gara magaalaa Leegos kan warri ishee keessa jiraatutti deebitee mana baankii tokkotti qacaramtee hojjechuu jalqabde. Aliis jalqaba yeroo wal barreerraa jalqabdee eenyummaa kiyyaaf kan warra kiyyaa waan beektuuf kana irratti hirkattee fedhii ishee irratti guuttachuu jalqabde. Akka waliin jiraannu yaada naaf dhiyeessite. Adreesii yookaan naannoo jirtullee natti himteen booda akka gara magaalaa isheen keessa jiraattutti tanillee deemee waliin jiraannuuf birrii 50 naaf kennite. Birrii lamaan caalaa harkatti qabadhee nama hin beekne anaaf yeroo tokkotti birrii 50 argachuun gammachuu addaa na keessatti uume. San irratti immoo gara magaalaa Leegos deemuuf carraa argachuun kiyya gammachuu kiyya kan addaa naaf godhe. An keessa kiyyatti magaalaa Leegos magaalaa addaa kan waan barbaadan hundaa itti salphumaan argatan tolchee sammuu kiyyatti yaade. Kanaafuu gara magaalaa Leegos deemee hojii dhuunfaa kiyya hojjedhee qabeenya dhuunfaa kiyya kuufachuu qaba jedhee murteeffadhe. Rakkina jalaa, beela jalaa, diinottaan kiyyaaf kan abbaa kiyyaa jalaa bahuuf karaan jiru tokko gara magaalaa Leegos deemuu akka ta'e keessi kiyya amane. Dhiyeessuu jalqabe. Dhiyeessuu. Jalqabbii haaraa. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 14 lakkoofsa 12 irratti sagaleen Waaqaa akkas jedhutu jira. Karaan namaaf gaarii fakkaatu tokko jira, dhumni isaa garuu karaa badiiti yookaan kan nama balleessu. Akkasumas Isaayyaas boqonnaa 57 lakkoofsa 20-21 irratti warri jal'oonni yookaan warri hammeenya hojjetan akka galaana sosocho'uu boqonnaa yookaan foora dhabu, akka isa dha'aan isa dhoqqee jalaa kaasee bishaan booressuuti jedha. Waaqayyoon kiyya warri jal'oonni yookaan warri hamooleen sun garuu nagaa hin qabanuu jedha. Jireenya kiyya hundumtuu jireenya akkasiin akka ta'e boqonnaa dhabe, foora dhabe, gammachuu dhabe, nagaa dhabe, waan uffadhu dhabe, waan nyaadhullee immoo dhabe. Dhuguma warra kiyya jireenyi Yesuus malee jireenya boqonnaa hin qabne, jireenya suga hin qabne. Eegasii birrii 50 Aliis naaf kennite san qabadhee mandara kiyya dhiisee bahe. Akkuma magaalaa Leegos gaheen gamoowwan dhedheeroo, gamoowwan babbareedoo akkasumas fuula namaa kan gammachuu addaatiin guutame gaafa argu dhuguma jannata waan seene natti fakkaate. Itti dabale immoo namni hundumtuu magaalaa kana keessatti dhimma hojii isaatiif asiif achi akka fiigu, namni hundumtuu hojiin akka itti baay'atu arge. Baay'ee gammaduu kiyyarra kan ka'e ani amma bilisummaa bayira jedhee ofirratti dubbadhe. Man Aliisiifa gaafa ga'u Aliis warra isii waliin simannaa gaarii naaf taasiste. Naannoo tokko waan turreef warri isii haala kiyyaaf warra kiyyaa hin beeku turan. Garuu immoo hariiroo yookaan walitti dhufeenya jaalalaa aniif Aliis qabnu wamaa quba hin qaban turan. Achiin booda Aliis kan heerumtee waliin jiraachuu barbaaddu abbaan manaa isii ana akka ta'e warra isheetti himte. Warri ishee garuu kana gaafa dhaga'an guddoo rifatane. Haa ta'u iyyuu malee marii turtii muraasaatiin booda an barumsa kiyya addaan kutee itti fufee xumureen duuba wanti hundumtuu akka ta'u yaada dhiyeessan. Aliis garuu yaada isaanii kana jabeessitee mormite. Sanirra tartee guyyuma sanirraa jalqabee akka abbaa manaatiif haadha manaa waliin akka jiraannuuf warra iyyamsiifachuuf gaafatte. Warri isii garuu yaada isheen dhiyeessite kana ijjumaa yookaan gonkumaa fudhachuu hin barbaanne. Garuu wal morkii turtii isaatii dheeraatiin booda akkuma gootee Aliis isaan amansiiste. Warri isiillee hin callisan. Aniif isiillee waliin gara mana isheetti galle. Baay'ee bareedduu kan taate Aliis
baankii tokkoffaa magaalaa Leegoos keessa jiru keessatti akka hojjettu, waan jireenya kiyyaaf barbaachisu akka naaf kennitu, jireenya gaarii ta'es akka na jiraachistu waadaa naaf galte. Itti dabaltees akkas naan jette. Waan tokko iyyuu yaaddeen dhiphatin. Ifirraa bayii bashannanii sitti haa tolu naan jette. Waggoottaan baay'eef beelaan, rakkinaan, daaraan, diinotaan marfamee kan ture'ani. Amma garuu kunoo haadha manaa bareedduu, mana meeshaa guutuu, jireenya bareedaa jiraachuu jalqabe. Jaalala, qarshii, meeshaa waan hundaan atta roobsite alees. Jireenya kiyyatti addunyaa kanarra jireenyi akkasii in jira jedhee yaadeen beekuus. Garuummoo akka kitaabni qulqulluun jedhu diiyaabiloos inni sobaadha, kan nama sobudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10:10 irratti akkas jedha. Inni yookaan diiyaabiloos hattichi sun yeedha. Hatiisaaf, qaliisaaf, balleessisaaf malee waan biraatiif hin dhufu. An garuu jedha Yesuus Kiristoos. An garuu jireenya akka isiniif ta'uuf, akka isiniif baay'atuuf dhufe jedha gooftaan keenya. Ani akka jireenyi isiniif ta'uuf, akka isiniif baay'atuuf dhufe nun jedha gooftaan. Seexanni garuu inni hatticha, inni kan nama qalu, inni kan nama balleessu malee waan biraa waan tokkoyyuu hin qabu jedha gooftaan. Dhaggeeffattoota kiyya, diiyaabiloos kennaa dansaa, kennaa gaarii ta'e kan isiniif kennu tokkumaayyuu hin qabu, takkaallee hin qabu. Yoo waa isiniif kennelle sobee dansaa fakkaatee, sobee gaarii of fakkeessee, soba isaatiin lubbuu keessan balleessisaaf jedheeti. Soba isaatiin hin sobaminaa. Gammadi, jaalallii fi kookkisi sun duudiin ji'a 3 caalaa turuu hin dandeenye. Ji'a 3 booda wanti haarinni adda addaa mul'achuu jalqabe. Shaakala dhoksaa.